Hafuurri yeroo tokko tokko akkas barbaadamee illee argamu jirtanii. Maqaan isaa hafuurri. Leelli deemuu eegaltee hafuura. Yeroo takka takka leelii illee deema. Hafuurri sa'a namaan himu bar rakkoon. Akkan. Sa'uma ajajame bas ajaja isaa raawwateetuma deebi'uu dandeenya. Deebi'uu dandeenya. Mari'a ta'e. Nagaa qabdu isin. Wallaahi nagaadha, alhamdulillahi, galata rabbi. Akkam jirta isin mee? Nagaa keessanii, fayyaan keessan, xeenaan keessan jiruun maal fakkaata? Xeenaan tabbaqama hedduu tikikkiliidha. Yaaboo bargaa shaadaa waliin dhaabbatte, alhamdulillahi. Alhamdulillah, har'aallee sadii shaadaa qabate jedhan. Aboo lakkooyinee fakkaatti malee sadi qofallee miti. Habibi, isin shaadaa qabattan moo irratti dhalattu? Kanaaf haala irratti dhalatan. Warra tasfaayetiin dhufeen qofaa akkamiin jaarraa. Ustaaz Abdulfattaa namni kan akkam tatteessa qabdi. Lakki, ani irratti hin guddadhe moo irratti hin dardaree siin jee bar. Boo, ati obboleessa eessan na beektaan? Ay, natti hin jedhe, maaltu si beekan? Ati arraba dheeratta, kanaaf akka warra kaanaa warra irratti dhalata wayya xiqqoo ishee. Arraba dheerattaa qonna nyaadhu haa arraba kiyya fudhadhu. Silaa namni foon namaa hin nyaanne jannatan seenu jaa macaafni kee. Kana akka. Macaafa si dubbiseemi. Arraba kee jallata, dhugaa rabbiin maa yoo nagaa softe. Macaafa jaa maqaa isaatiin mee qalbii. Macaafa macaafa maal macaafa macaafa hin jedhamu. Quraana yoo seene quraana irraan dubbatin jetta, macaafa moo seenu kadhisa. Hayyee, sin jana jana, ati maali? Fakkeenya maal naa taate? Yooni macaafa dubbanne, yooni waan takka hojii hin haasofne, ati maal naa taatas? Quraana afaan haasa'e, quraana afaan haasa'e. Quraana beektaati? Yoo wallaalee iyyuu gaa'u na barsiista. Quraana ni beektaa gaafi? Yoo wallaalee iyyuu na barsiistan jedhe, maali namni tokko amantaa keenya irraa baratu. Eega akkas ta'e, wallaalaan dhaggeeffadhu, waa lama jira. Quraanaa mi? ዝም በልና ተሰማ በናት። Kana bara kunoo kana Aaw bara. ዝም በልና ተሰማ, dhaggeeffadhu, siifin himaa caljiiti. Qur'aana na barsiisi jette. Hin beekuu jette. Waa lama abbumaaf dhiisan. Sadaqaa hanqa sadaqattu abbumaaf beeka. Sadaqaan hoggaa niyyatanitti hanga niyyatanitti. Barsiisaas hanga niyyatanitti, ammas hoggaa niyyatanitti. Si barsiisuudhaaf amma niyyaan qabu. Amma waan niyyaa qabu maal beektaa? Macaafa keetiin si barsiisuu niyyaa qabu. Akkam akkanatti? Wallaahi macaafa na barsiistaa? Wallattee quba kaayi. Dhaggeeffadhu. Eeyyeen. Hallelujah. Wallattee quba kaayi, akkam gootu laali. Dhaggeeffadhu amma. Waan siin jee. Namichi harree kasalaa oofu namichaa miti, yani Hamdii jaaniin maqaa kiyya. Namitti dhaare. Lakki, ani Hamdiidha. Okay, Hamdi. Ati quraana beektaa? Hin beeku, na barsiisi. Okay, waan gaariitti naa dhufte. Na barsiifta? Eega. Ayyee. Ustaaz Abdul Fattah. Yaa. Quraanaan si barsiisa naan jee, mee quraana haa qara'u, yani افتح بالعربي fa. Taate, ayyee, inshaallah bi'idhnillah, na bira jiraame daraddarame. Galatoom. Laal, yaada kee jijjiirraan, yaada kee yoo jijjiirte, an Ustaaz Abdul Fattah si gadhiisa. Ani hin beeku, hafuuraa si gadhiisa, an foon keessaan jira. Abdul Ustaaz Abdul Fattah Fattah si dhiisi. guddiseetiin jira. Abdul Fattah dhiisi. Eesh. Habibi asuma faana naasaa. Amma fuudhuu ni fadhaa kan inni danda'a. Taasibu. Ajiib! Qur'aan akkam bareeda. Fuula akkam bareeda. Hallelujah. Ustaaz Abdul Fattah Guddisaa Alhamdulillah. Akkaana. Hayyee qara'ii na barsiisi. Habibi an si faana haasaan jira gaa. Dubbina jalaan qayyariini. Ani an dabarseef isaa dabarseef khalaas qaraasisi bakka tiyyaa. Leesh isaa dabarsita. Na faana haasa'e. Ustaaz Abdul Fattah si gadi hin dhiisu takka isa dabarsinaan hin beeku inni safaata akkanaa qara'ii. Oh, Abdul Fattah faana naasuun jedhe si faana naasaa. Ante maaliif hin haasofne? Amma si godheera ante. Mee Asi faana naasoo. Maali? Arrabi. Takka Arrabi waan faana bira naasaa. tarte qaabi waan sunis. Oo. Ayyaa see rakkoo hin qabu. Ishee ayata taannoo qarime. Oy, ani maali isa kana isa maali? Ay, na translate godhe kwe sifan qaraa. Dhalaan takka takka giseen Jechuun hin translate hin godhamu marka qara'a. Maal ta'e? Ishee sana. Lakki wanni keessa seeni. Yaa. Hangana Kun silkii irraan qabdu. Silkii irraan qabdu. Jimaanii Qur'aana barka. Kun ayyeeshi fuula kana qare. Qoy. Fuula namni hundi qara'u sii bana ayyeeshi. Qoy. Dhalaa uumaa furii fuutee jiranii gara. Maalo maal Abdul Fattah dhiiska waan man taa'e dhiisaati amma silkii irraan qabdu. Maal taate? Jirtu Oromoo keessattuu. Kun qara ishee ayyee iddoo kana. Eenno Talhaa bira jirta? Sira bilbilamaa raas deebi. Aboo nuti har'aan booda mana nama jaartii hin qabneen wau seenuu khalaas. Xalhaa nu dhiista moo nu dhiistu? Biraan jira namni takka irratti hin bilbille. Mana nama jaartii qabu inuma seenu jetta. Ani waan si gaafadhu Habibi, ani quraana kana si barsiisu keessaa tokko suuruma jalqabaa irraan si ka'a. Suura Faatiyaa keessatti As nuu qare. guyyaatti si'a shan yaa Rabbi nu qajeelcha jechaa ooltu. As nuu qare mee nuu qare nutti darbe argisiisi yaadi. Qare mee iddoo kana. Ammallee Abdul Fattaati dhiiskaati callisi. Maali ani duruu si faana haasaa miti Habibi faana haasee hin beeku. Wajjin Jechuun haasofte quraana. Abdul Fattah. Qur'aana sagalee kan keetiif nagoo barbaadee xiqqoo naa qara'e kee ergasii booda hamdii waliin haasa'u. Translate godhi kaara iddoo nama siif dubbisu sanaati. Translate ta'uu kaa kun bar qur'aanaa bar maal taate kitaaba bar qur'aanaa bar. Kana dhiisin jedhe silkii irra baasi. Maadhii saree qur'aanni isa kanaa bar. Yoo isii irratti depend taate. Kana maal ani kana dalga sadi deemaa kana ni naan galu. Mee sana baasme. Wanni isii feetu. Hin beektu jechuudha qur'aan. Ta'uu jira. Yoo isii mootee isiin lubbuu Arabiffan beeku ka. Galatoo osoo qur'aana hin beekin akkamittiin barsiisa jettee hin qaanfattu. Quraana hin beeku hin jenne Arabiffan beeku hin jedhe. Oo Quraana fi Arabiffi maal tokko Qur'aanni kana qur'aanni bar kana kan amma sii bane kun qur'aana. Ani Arabiffa hin Osoo beeku qur'aana hin hin jedhe. beekin Quraana akkamiin barsiifta? Hin Quraana dandeettu immoo nan barsiifta. beeka. Amma baadiyyaa Quraana immoo nan beeka. jamaatu ni jirtu. Quraanni qoy Ishee erga Arabiffichaadhaan jira Abdul Fattah Ingiliffaan hin jiru. Wallaahi Ammaas waa wallaahi qur'aanni isa kana. Yoo fakkeenyaaf Ingiliffaan hin jiru. akka beektu kaa'uun ta'uu Hundinuu Amaara bira dhattullee kanuma sii baasan. waan qabdu sun itti baaftee Oromoo bira dhattullee gaafa qur'aana jedhan kana sii baasan. Abbama feeti bira dhaqee qur'aana naa baasan jedheen. Ingiliffaan hin jiru hin jedhe. Qur'aanni Ingiliffaan jiru. Hiikamee hin jiru Ingiliffatti. Nabiyyi Ameerikatti Quraanni Ingiliffaan irra bu'ee jira. Yaadi kaa itti yaadi maqaan keetuu yaadi Maali kaa isa itti yaadi. maali? Quraanni yaadayyuu hin bu'een barreeffame isa dhiise iddoo sana mata dureen yaalaan jijjiireeni. Hin bu'een naattu maal bu'e? Mee bakka isii baasa. Maal jedha seetaa? وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين jedha. Kanaan ala ka biraan jiru ka Qur'aana Ingiliffaatiin bu'e hin jiru ka Amaariffaan bu'e hin jiru Qur'aanni Rabbi irraa bu'e kana qofa. Mee nu qara'ii siin jennee kuno Qur'aana baasnee sitti argisiisaa irra kuno. Kanaafiyyuu hin beeku isuma afaan beekuu nasii qara'a naa baasii siin jedhe. Please yaa yaadi. Qur'aanni biraa hin jiru kanaan alaa siin jedhe. Qur'aanni yoo Giddiidhaan beeke ani kanan jedhu hin beekuu waan tokko akka kiyyatti. Bareeda. Hayyee erga hin beekne maaliif waan hin beekne nu barsiifta ree silaatii nuun beektu Qur'aana.